Jirrojirtu hordoftoota fi kabajamtoota chaanaalii koo jalatti argamtan hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenyi fi jaalalli Waaqayyoo isinirraa haa jiraatu. Ashamaa anaa dhufu ijoollee qaqqasti kottaa. Faayyee uummata qasti aanaa dhufu baga nagaan dhuftan onni koo laayik jettee jirti. Guddaa galatoomii aanaa dhufu boonii wallaggaa laayik welkaam jennee jirra jirtu jettee jirti boonii wallaggaa michuu miidiyaa tokkoffaa. Ani tokkoffaadha jettee jirti welkaam hundi keessanuu baga nagaan dhuftan assalaamu alaykum barakaatuu jettee michuun welkaam jennee jirra. Maskii fiqir laayik sheer. Guddaa galatoomii jirra jirtu jamiila laayik sheer. Guddaa galatoomii garmash wayyee maskii fiqir aanaa dhufu baga nagaa dhuftan uummata qashti firii shawaa laayik aanaa dhufu baga nagaa dhuftee firii garma aanaa dhufu atis baga nagaa haan dhuftee jirra jirtu maskii jaalala hundi keessanuyyuu baga jiraattan uummata qashti aanaa dhufu jedheen jiraa baga nagaa dhuftanii seenaa manni keessanii. Warroonni immoo YouTube chaanaalii kootiif haaraa taatan YouTube chaanaalii koo bakka tuqamu san tuquudhaan isinis ni beektu. Isinuu ni beektu maala isinitti himaa. Maamila nuuf ta'a isinitti jennee jirra. Namni ol baasanii taphachuu barbaadanis ol baa wajji taphannaa isiniin jechuun jaalladhaa. Osoo labaatu baattee nu deebi'ee gadi bu'ee jiru. Maskii aanaa dhufu baga nagaan dhufte. Girmeesh welkaam. Atillee baga nagaan nu eegde. Akkam nagaa jirtaa fayyaa keetii? Jirra yaada keessa malee dhugaa jirra. Akkamise? Fayyaa jirra taa baga nu jiraatan jireenya gaariidha. Waan jennu hin tiranna dhugaa. Jirtu isin. Harka laannu. Jirra dhugaa. Hayyee baga nagaa dhufte aanaa dhufu jennee jirra. Keessa deemna jetteetti. Addunyaa mataa irra jiraatanii. Haga addunyaan tun dhugaa dhiisitti ma jiraan naamusiiraa.
jamiilee aanaa dhufu warra jala jirtan hundi keessaniyyuu baga nagaan dhuftan jedhee jira. Maski imee titiilii irratti immoo xiqqoo haasofnu dura kana titiilii irratti osoo haasofnu bareeda. Mee yaada qabdurraa waan nuun jetta mata dureen keenyaa sababni qaala'insi jireenyaa biyya keenyaa maali? Furmaan isaa hoo maal otoo ta'e yookiin immoo furmaan isaa maali jettee yaadda jedha. Mee asirratti waa xiqqoo nuun jedhime. Maskiin sagalee ishee maal gootee deemtee jirti waamamuun ordu uummata akkasitti kotta liinkiin kiyya guruupii irra gadhiise isumaan dhuftanii garuu jamiilii uummata akkasitti kotta dhagana gahaan dhuftan siniin jennee jirraa. Ol seenaa. Jamiilaa guddaa galateef jamiilaa oluma seenaa jettee jirti. Uummata qashti anaa dhufu hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii namni ol bahuu barbaaddan ol bahaa isiniin jechuu jaalannaa. Laayik sheer gochuu illee hin dhageettinaa. Uummata qashti jirra firiyyee too. Jiraachuun gaariidha. Dhugaa jiraadha. Uummata jaalala. Uummata jaalala. Kakka jamiyyee jechuu kootii of yoo aadannatti namatti hin tolu baay'ee namatti tola. Yaanni madaamiin kun siin deemee jira natti fakkaata. Maal godharre obsuudha. Obsuudha malee danda'uudha malee lachittuu maal godhu jedhee raacaaluun akkasika waa hundaa rabbaa laaffisu. Akkasii uummata keessi oluma seenaa siin jennee jirraa. Girmaa anaa dhufu firiyyee atis baga nagaa dhuftee qasii sabboontitti intala oroo hundi keessaniyyuu baga nagaa dhuftanis jedheen jiraa. Oluma seenaa. Dhugaa dubbachuudhaaf gubbaa kanatti kophaa nama dabbara. Baay'ee tokko baay'ee. So come up. Maski leesh gute duratti. Maski jaalala.
هاي هاي بيجينا كان دفتر ورا ما دفتاني سيمبو ميكو بيجينا كان دفتر لك شيء فريدة ورا ما نادر توي جرة فريدة أنا دفتر بيجينا كان دفتر جرما مالك النادوب جيتو أنا يوم سيتو قاعد فيه فما دينتي سوما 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 كوبابا اللي فتتها وده very مالك minute مجرد no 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 نتورو مونجي بنا ما كامل نما ولي وفي تامة شو جيتو أنا نو بقى كان دفتي جيتو ها النوام جيتو كوت كوتا سينا وما جيتي تكستي أول سينا أول سينا كوتا كوتا سينا عملي جبا جبا بلوستي كوتا مالي كوتا كوتا دالي لابتو كومان كوتا فريدة متاج فريدة فكري نكتة أبو ويا ويا جولي فريدة فكري أكثر نجا كيساني ماتين جرما توبي ورقو باور جلا نجا كيساني ماتكي يا فكر ويا ويا علش اللي يعني كونجو يعني طافات فريدة أنا أعرف بقى أنا قاعد مزجي اللي فتار زاري درتنال ماسكي يا موسي لا لا جيرو من مو درتي سرا بريد ما تاكي اللي دحت ايه ما تاكي اللي دحت او اشمرا تايمي نا ايه اما بوني ديك الله بارسيكي ويو ادا يرو هندنا لالترفين سكينا تونا جتايو تادس جزيه هندن سلالة بل ني ريفنسي با يرو هندومان نادباني ويا تمونين تاني مالغو تمن درر ها كون كان انجتني يو ها وي ان كان جد ركنا واي نتوركي كي يمو كان كيسن سغالين جتي جتي كان نبردو كم كون اتي فكات غادي بوي جلاسني بريس اتي لما انا مو ولا كسمه غرو كي انا اتي فكات بس كي يلي مال ما تدورين كي مثلا يا دين اللي فكر أنا مثلا يا تشوفني يعني دوغا فوري فتاتي هاي بس كي ينبلا يا تبرك أي هون الناتي لا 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 المسكي ما يراك يا ما غير ما نسيجون ربي غير ما مسكي ورجال اللي كنت هنيانو لا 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 انا ما ساعتي كان يعني انا ساعتي كابو برمي سان كينيا اللي كورسين كينيا اللي نتا فالتي يعني انا سي غافا دي مانيا غيرمي يا يعني او بولي سي يا يونا جي تشو مشكل غيرمش اسي مالي مال قمنا له لو بو كينيا نو تيرال كوت كوت نيا نيا يو اتي نيا نيا دو اني لي نتا ماسكي تبوي ترى سي ترى ترى سي ترى مال كابو بويا سو كو يو افيرتي سي لا سي يا وجني يا فريدة جيتو ماني بوسكي لك انا ربي جاني مش عارف كان راجل تام بيسان جيتو ما جرى ما تدرين كي قرمش ما تدرين كي بيسو ايه ايه متدورين يا أكنز سبب سببني قال إن سجرينيا بيكينيا مالي دا فرماني ساهو مالي جتي ياد دا جا مسكي أرغا كي إيسا دينت سبقا كي تاونو دو يوسيج زرا واهون رافيو ورجال كان جرتان انا دفو بغانا غان دفتان جنني زرا وري كومنتي سمكم مكا جرتان اكاسو مسي مو وري ميل ميل ليتي بنتاني انا دفو بغانا غان دفتان جنني زرا
warri komantiis makoo mukaa jirtan wiilkaam jennee irraa usi girmash iyyuu. Hayyee ani ibsee jira rakkoon qabus garuu mucaan nama araree beektaa booskiin akkanaan kun maal yaaddeeti bannaan. Keessattuu booskii shamarranii kun bar yoo garaa nama dhaan nama ulfaata. Amma dhooftaati dhugumaa osoo si bira jiraatee dhoofta bada jiidhu. Harkoo si illee osoo nadhaa jedhe. Waa hundaaf iyyuu ol bahaati wajjin haa taphannu dhugaa gubbaa kun baay'ee baay'ee namatti ulfaata. Akkasii uummata qeestii oluma kottaa gubbaatti oluma kottaa. Linkii kiyya piin godhuuf piin naa ta'uu didee dhugaa erga duratti yaalaa ture. So namni seenuu barbaadan linkii naa tachisaa yoo jettanaa siniifan kaa uummata qeestii oluma seenaa germesh wayyee eessa jirta kiroomii keessa jirta moo maski. Maski Hindee, ana mana gasti sagari wayi abba ko. maal taate buute dura asin agarree jiru ga. Ani hin beeku silki isa tokko irratti naa bilbila ani isa kaasu hin deeme yeroo nas deebi'u hin jiru kun irraa gadi bu'e. Balee Dinjana fudhachite yada. Maan balee isa kiyya si eri Dinjana fadhii. miti madami sistariitu. Kalaa Dinjana sari mistira asirratti. Laa shuu yaani madami tiyye madami Wayyee naa maski. bilbileeti. Jirraan kaasee fi eenyutu na jana jana guyyaadhaan sa'aatiin jiinjana hin geenye girmaa'us. Kunuunsi olii gadi kun Sa'aatii qaba salaama. laala. Yaa. Laala warra jala jirta farada sa'aatii qaba waliin Jaan marti. qaba ani Karoora gooftaa malee hin koos deemina. naan jedhe. Karoora eeyyee Maarre wanti jaama. karoora malee. Wanti karoora malee Maarre. deeman hin ta'u. Us. Usee lamash. Si laala ji'a Anna. makeessi dha wala kabiraa eenyu haadha wali. Sababni qaala'insi jireenyaa inni tokko dargaggeessi hojii dhiisee Ayi dhiisuudha. dargaggeessi maal hojii Inni dhiisa biraa immoo mootummaatu godha. faashinii warra lixaa hordofuudha. Argaa yaada gaariidha. Naato. Naato dafi kottu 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 naato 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 dakka kana jirti argaan jiru ani wayyaan tokko Naato faayara. yaada gaariidha. Guddaa galatoomii jiitu. Waliin mana Naatiyee tokko ta'uu kottu kottu. hin fedhu bahi asii. Isin lamaan rakkoo jira kiyo furaadha rakkoo keessa yookiin immoo jaarsa biyyaatti kennadha isiniif ilaalla dubbii. Kiyo ani immoo suma barbaada bar dubbiin taqaaraanii taati kan addunyaa mata natu akkanaa bar furmaanni hojjechuu faashina hordofu dhiisuudha. Eeyyeen waanuma akkasiiti naato afaan kana Dhugaadha. dubbatteeni dhadhaa dhugime. Kakka jirtu jette akid laakin garamaa dubbattee badanaa ta'u Zimye dhugaadha. Mee garaati ati mee maski dura kanarra hmm. haasaa biraa keessa yoo ramee mata duree irratti waan sitti fakkaate wayii ta godhiiti. Maal seete sababni qaala'insi jireenyaa biyya keenya keessatti amma sagantaa isa dhumaarra ga'e tokkoffaa dargaggoon baratee hojii waan mootummaan hojii hin qaxarre baratee yookiin barnoota isaa qabxii fidatee kino taa'atii jira. Isa biraan hojiin hin jiraanne taanaan akkamiin jireenyi hin qaala'u jettee yaaddaati? Hojiin hin jiru namni kan barate barataan manatti ol deebi'ee taa'atii jira. Hojjettu malee jireenyi hin jijjiiramu waan na ta'eef. Kun immoo sababbiin qaala'insi jireenyaa akkasiin qaala'e mootummaarraan kan wal qabateedha. Otoo mootummaan warreen hojii baratanii hojii qabsiisee osoo haalli jireenyaa dargaggoonni keenya lafa taa'an kun hojii qaxaranii fi hojii huume fi yoo na dacheen tuni Oromiyaan baay'ee bilisoomtee jirti. Kanaafuu egaa qaala'insi jireenyaa guyyuma guyyaadhaan dabalaati deema. Sababni isaas hojiin hin jiru waan na ta'eef jireenyi qaala'aatuma jiraa ati hojjettu malee jireenyi hin danda'amu waan na ta'eef
kan warraan kan ka'ee fi haala nageenya dhabuudha irraan kan ka'ee siin jedhan. Ayee maski guddaa galatoomii yaada gaarii nuuf kaaftee warroon nama dhuftanis ana dhufu baga nagaan dhuftanii isin hin jennee jirra. Kiyyoon shimallisi isin deebisee jira barre ijoollee waa'ee qaala'iinsa jireenyaa jedhee jira. Shimallis maaloodha jettee naa ta'uni. Assalaamu alaykum akkam jirtu bulawwan warra mana kanaa. Ana dhufu baga nagaa han dhuftee isin jennee jirra. Wayyoo naa ta'u qaalii koo naa ta'u jaarsummaa nu laala yookaan ati yookaan muraamee Naan tolee fi kootti dhagdaa adda andeemu fanu. nuuf hoo waan mucattii tanaa ni jedhaa jira. Hayyee isiniif laala maskii yaadni ati dubbattee waan jirudha dhugaadha. Yeroo ammaa kana Itoophiyaa keessatti jireenyi baay'ee ho'isaa fi akkasumas qaala'iinsa keessa kan seenedha. Ana akka mataa kiyyaatti tokkoffaa yoo kaafna ta'ee hanqina mootummaati jechuudha. Mootummaan nageenya biyya keessaa tasgabbeessuu dadhabuudhaan akkasumas immoo uummattoota amansiisuu yookiin immoo wantoonni uummatni irraa argachuu qabu seera qabeessaan argamsiisuu dhabuurraa kan ka'e haalli nageenyaas boora'uurraa wantoota akkasiisan bu'uura godhachuudhaan hanqinni qaala'iinsi jireenyaa kan dabalaa dhufe jedheetiin yaada. Inni itti aanu immoo akkuma beekamu biyya keenya keessatti hanga feetee nagaamu dhagamaa jira. Haga feetees namni baratee jiru akkuma maskiin jette namni baratee jiru hedduun osoo jiru biyya keenya keessatti wanti aadaa godhatamee jiru tokko nama yoo hin qabaanne biyya keenya keessatti dandeettii keetee hojjettee yookiin immoo bakka gahuu qabdu san geechee hojiirra ooluu hin dandeechu. Barattees hanga namni barachuu qabu san barattee hojii barbaadu seen yaada jedhamu siif kennama mootummaarraas. Akkasumas immoo osoo sun akkasi jiru soqadhu waan biraati. Garuu ammoo yuunivarsiitii wayii kattiin ta'u wayii osoo mootummaan deeggarsa kennee fi humnoota baratee kanneenis gara hojiitti bobbaase furmaata ta'a jedheetiin amana. Walumaa galatti hanqinni jiru gama mootummaatiin. Mootummaan yoo biyya keessa nageenya buusee haalli jiruuf jireenyaas qaala'uu hin danda'u. Kanaafuu hanqinni jirru walumaa galatti mootummaa bira jedheetiin amana. Maal jechuu barbaadeeti?
maskii dhiifama. Namoota na dubbisee osoo haasa'aa jiruu namni na dubbisee dhiifama. Warroonni dhuftan dhufu bagee nagaa dhuftanii isin jennee jirra. Yeroo keessaa. Hayi kiyyoo girmeessi rakkinni mootummaa bira miti rakkoon barsiisaan dhalachuu yookiin immoo dhaluu. Girmeessi rakkoon mootummaa bira miti rakkoon. Hayi girma eessa fudhu dhufeen jira maal jettee jamuu rashuu mana jechuudha. Warri gubbaa hin dubbatanii maal tahee manni miti rashuu eeta eessa si argee fariidaa sanfinee dura eefiyyee irratti. Hayyee na dhiifama asii na dubbisanii haasa'aa jiru addaan kutee deeme. Walumaa galatti ani furmaata jedhee kan amanu tokkoffaa biyya keessatti nageenya buusuu danda'uudha. Lammaffaa ammoo dargaggoota hojii dhabeeyyiidhaaf hojii qabsiisuudha. Uummata qeesti dhiifama guddaa dhugaa asii namni tuna dubbisaa jira. Iddoo hojii keenyaa iddoo hojii kana gaazexeessi dhumatee gaazii sanbilbilli naan jedhaa jiru. Sanbilbillee faana haasa'aa ture sanii fi ganama moo jamuu maal jedhanii rashuu booda argitaa. Ammoo argaa jirru musliimaatti malee. Hayyee uummata keessatti warroonni aangoon asirratti jiranis guddaa galatooma. Namni ol bahu barbaadanis ol baha. Isiniin jechuun caaladha. Dhiifama isinirraa badee badee isinitti deebi'aa jira. Sagalee hojjechuudhaan jijjiiqaa jira sanumaa fi isiniin jechuun caaladha. Jamuu amma. Dhiifama egaa dhufee kana mana ishee jalatti. FB prankii ishii gootu moo dhugaarii. Eessa baate girmeessi dhalaan banaa dha'anii mana kootii waayifaan gubbaa na dhorkee jiraa qaalii rakkoon qabu firii girmeessi nan dhufaa rakkoon qabu maskii wal nu barsiisaa eenyudhaan kiyyoo oluma. Seenaa jechuun barbaaddee caffeen rashuu si dammaruufani jette jamiyyee eenyu prangootee caffee eegalii amma okee daradariif liinkii ergii. Wageenii YouTube keessi fayyadamu qaqqabsiisti.
قصدي أمشي وأماني. الرشو إيه قالين زرا أفو فيها قال لي بدي نابد لكاو دابورو كتاب سوسان سيدام مرا مراكو يوجد يفامي يسانت إرجي جميلة مالسي إرجان كيسا شافي أوكي قد أغلتو موري بنا جرتانيس قد أغلتو ما تلكنس مير كومنتي مكو موكا جرتانيس قلتا قد أغلتو لا نعم نسيني تتولي ألبها أنا بو أرسا كوباكي ياسر التاون باينا متلفاتا متلكستي isiniin jechuun jaaladha. Wageni anaa dhufu baga nagaan dhufte. Aye rakam girma shu beka la aning bekan jenne mal ke san si nair ge jitta fi je male aye jafe rakon kabu isa tokon damara isakan banada rakkon kabu girma dukkana ke sabahi simbo youtube dukkana ke sanzara bawu dandawu sagale le jarabe ta dikka jolle le bibla hasofi akasi sin jarajar rafa ga de dina sa azra girmish my love you geda to kenya I am also I love you so much my sister or my brother I'm not understand you are girl or boy. So first tell me. Male or female? Gada to Kenya. Maamila yon tani maamila naftay. Video kizele sini kumanti naftay. Ifim maati sifta. Warri maati naftin tani maati nafta. akkasumas immoo feekii akkaawuntii illee warra qabdanii dammaruu hunda jechuunaa uummata qastiin jajjabeessaa hedduu kan dhaabbadhaa isin hin jenna namni ol ba'uu barbaadan liikii isin kan maxxansa kaamaaf. Michuu dhugaa yaa laseekoo rakkoon qabu michuu yeroo biraas dammaraa. Rakkoo qabu rakkoon qabu qasti.
نو شافين انا جمران جل في بر جيتو جمراز رمو شافين شافين انا جمران جل في نو برا جمران ستار بول ميات اللي غداتو كينيا اتي اي ساباتي Hayee simbitti qashti intala sabootitti intala Oromoo. Itti muddaa jirra koota ol bahaa uummata qashti warroonni jala jechanis koomantii xaaxaa godhaa jirtan baay'ee namatti toltu haaluma kanaa itti fufa. Warroonis bilbila sitti banteenii hojii maadaamii siin qabee gamaa gamana siin lallaafisaa jiru rabbi siin haa laaffisu. Amsiraa hin dabartii guyyaani. Sirba hin dabartii jedhu isin affeeree jira uummata qashxii uummata jaalalaa. Hin dabartii waa hundu hanga dabartutti immoo nama xaarsiti, nama burjaajjeessiti, nama gad nama gooti, nama tuffachiifti. So kana hundaa obsuun immoo dirqama. Obsaan hin dhugaa aannan qoromsaa kan jedhu miire. Life is test, a patient is must jette faranji. So jireenyi qormaata, obsuun immoo furmaata. Caffeen wanna dammaraati. Eenyu dammaraa kiyyuu waan foorkeetti kiyyoo dammaraa jirti na fakkaata. Simboo koo michuu koo naa too qabeetti weelkaam jenni jirraa naa dhufu bagana gaan dhuftee naatishaa yee bareedduu noorii lonkuma horii. Yootiskee qabaatan kuma lamallee horaa na dammaraa jirti. Kiyyoo dammaraa jirti ati illee na dammari michuu. Wagani anaa dhufu wagana gaa dhufti qashti eessa badde? Sagalee na bira jiraan cufadhe dhiifama nagaa jirtanii hundumti keessaniyyuu daawwattoon Girmaa fayyaa keessan akkam jirta Girmaa? Haye wagani anaa dhufu wagana gaa gara chaanaalii koo baganagaan dhufe siin jedhee jira nagaan qaba. Mee mata duree irratti waan hin jedhiiti achi booda immoo waan taphachuu qabnu seenna. Mata dureen kun maadha? Ilaalle garuu dhiifama. Hayyee mata duree kiyya siifan dubbisaa rakkoon qabu. Qaaleensi jireenyaa yookiin qaaleensi biyya keenya keessa jireenyaan wal qabaatee jiru sababni isaa maali jettaa? Furmaan isaa hoo maal ta'uu qaba jettee yaadda? Sababa isaa akka kiyyaatitti sababni isaa mootummaadhuma jettee yaada. Sababa kan ta'u akkasumatu mootummaadha. Furmaan isaa immoo baay'inaan warroonni umurii dargaggummaa keessa jiran dhugaa laallu baay'inaan hojii irra hin jiran. Fakkeenyaaf warroota shamarranitti akkas biyya alaa kana dhufna malee magaalaa keessa iddoo agartee kan ufna qabanii an of bulchuu danda'anii waan of bulchuu irraan hojii guddaa irra dadhabanaan deestuura irra xaraganii bulan osoo ufna kana qabanu an uffataan taan uffatanii kadhatan hin jiru. An ufna qaban jechuudha umurii dargaggummaa keessa jiraatan. Umurii dargaggummaa keessa jiraatanii maatiin gargaaru jedhanii hojii dhiinsanii bakkeetti ba'anii mana namaa jala qorri isaan rukuchaa, beelli isaan itti ba'anii beela'aa mana namaa jala kan rafanii bulanii oolanii jiru. Maali fi kana akkana fi kiyyaa yaadutti dadhabbinuma keenyarraan dadhabbinuma isaaniitirraan yookiin immoo sinfinnaadhumaaf malee umurii daa'ummaa isaaniitii sanaan maatii wajjin iddoo hojjatanii dhaan tokko baay'inaan maatii isaanii ergaa didanii tuwan magaalatti galanii too suusiiwwan yookiin caatiiwwan garaagaraa shiishaawwan garaagaraa irra aan dhaabbatanii jiru. Hojiin dhabamee miti. Hojiin hidhuma waan biraa dhabamu qansiraa hojjatanii of kushuun dhadhaban.
akkasuma immoo destroowwan araganii hojii tuffachuu baatanii kana doodhanii furmaan isa kana ni jedha. Umri daa'imarra doo jirru baay'ina warroota shimirnit biyya arabaa kanatti akkas bubbaana malee oggaa laalan umriyaan daa'imaa daa'imaatti kadhatanii bulan hin jiru. Maaliif fudhatu isaan? Maaliif hojjetanii hin jijjiiramne? Bakka namni dhaabbatu dhaabbachuudhaaf, bakka namni gahoonni sooressaa gahuudhaaf humna qabu hin gahu. Garuu sinfinnaadhaafi ani hin jiraa miti. Sinfinnaa kana gara biraatti beeku isaaf malee waan biraaf miti fakkaata. Inni kun sababa kana sababa iyyummaa harkisa malee soorummaan harkisu qabu. Akiyyaa kana mangistiin immoo mootummaan immoo qaala'insa gabaa baay'ee nutti baay'isaa jiru. Meeshaan nama fakkeenyaaf zayitii dhumarra doofanne zayitii magaazana keessa jira yookiin suuqii keessa dhokatee jira. Garuu baasee gabaatti iyyeessaaf kennu. Iyyeessaaf kennu kunuuf akkasumaan farankaadhaan ala doonta farankaadhuma isaanii sanaan akkatti bitatan hin qaban hin jiru jedhu. Dhoksee jechuudha waan fuulletti hin baasu. Meeshaadhuma hunduma akkasitti kaasaan isaan booda hin waddada meeshaan. Gabaa guddaa irratti malee gabaa xixiqqashuu irratti hin argattu. Magaalaa xixiqqashuu irratti wanta barbaadde hin argattu. Kanarratti qaala'insa mootummaarraan qaala'insi jedhee yaada hafi yaaddi kuni yaada kooti Girma akkas. Hayyee waganee yaada bal'aa nuuf kaaftee guddaa galatoomii baada warri jala warroon Oromiyaa aanaa dhufu baganagaa dhufee hin jennee jarraa oluma seenaa manni mana Girmaati. Seentanii taphachuu akkasumas immoo laayif koomantii illee barreessuu hin dagatina. Waganee guddaa galatoomii yaada gaarii fi yaada dubbatamuu qabu nuuf yaabbatte. Garuu akka gaafititti wanti si gaafachuu barbaadu tokko osoo jiraate fakkeenyaa fi dargaggoonni hojii dhabeeyyiin heddummaatanii ni jiru dhugaadha. Garuu dargaggooyyiin kunniin hojiin irratti hirmaatan argamee hirmaachuu didanii jiru jennee yoo ilaalle mee ati asirraa yaada maalii qabda? Mootummaan akkasitti hirmaachisuudhaaf wanti raawwatee ka'umsa kana akka uummata keessatti uummanni ka'umsa hojii horatu wanti godhee jira. Asirratti mootummaan maaf fookas gochuu dide jettee mee yoo yaada qabaatte? Maaliif namni tokko hojii tokkotti seenuu fi baajata wajjin socho'u qabaachuu qaba? Ammaan kanatti immoo nama baajata hin qabne miti. Namnummaan baajata qabuyyu hojii hojjetu sunuyyuu jibbisiisaa kan jirudha. Mee haala kanaanoo mee akkamitti dargaggeessi tokko yookiin immoo harki qalleessi tokko hojii bifa akkamittiin uummatee socho'uu danda'a jettee yaaddaati? Hayyee ani fakkeenyaaf kan harka dhalaanumaa hin qabne qabeenya ufna qaba. Ufna sanaan hojjechuu hin danda'an. Fakkeenyaaf ani maallaqa hin qabu, maallaqan ittiin ka'umsa sana hoon qabaachuu fa'aadha. Fakkeenyaaf amma deestiroo dhumayyuu meeshaan ittiin bitamu jira. Ishee dhumayyuu meeshaa sana bitachuudhaaf ufna hin qabu yoo ta'e, ufna immoo birrii hin qabu. Ufna hoggaas hin jedhu birrii ittiin bitachuu sana. Fakkeenyaaf qalameen hin jiraan, buruushiin hin jiraan, isa hoon ittiin bitachuudhaaf ufna qabaachuu baadhe qansiraan hin baadha. Qansiraan hin hojjedha. Dhakaa baadhe nyaachisuu yookiin immoo bushuu hin dadhabu. Kadhaa sanarra waa jedhee tanii yaadu. Kadhaa ani bakkee irratti ba'anii uffatan ta'an uffatanii uddoodoo ofna qabu. Umurii kiyya irratti iddoo namni waamu hedduu narraa eegu ani kadhaa irra gara bakkee irratti ba'ee kadhaa sana deemu. Ufna kiyyaan of bushuu dadhabu, of dhoksuu dadhabu qaba. Waan biraarree miti ofii kiyyaan of alaaf baasu jechuu barbaadani. Immoo mootummaan immoo baay'inaan ogaa laaltu maatiidhaaf baay'inaan ijoolleen baay'inaan ajajaman jiran. Dhugaa umurii yeroo ammaa kana maatiidhaaf baay'inaan hin ajajaman. Warroonni qabeenya qaban isaanii magaalattiin ishee gala jedhanii jiru. Warroonni magaalattis immoo joottooniiwwan akkasuma shiishaawwan ijoollee akkamii ilaalta? Ijoollee dargaggeessa anuuf bushaniitu nama bushaniitu bakka hin taane jiru. Isa kana gabaabuma tokkoffaa numarraa yaada. Aadoo nuyi guddanne of jabeessine iyyummaan isin dhufte yaadu kanatti fakkaata Girma. Hayyee guddaa galatoomii jiitu anaa dhufu baga nagaan dhufte.
yoya bagana ga hanu da ifa musa baka ki jiddu dan sagale ke sani kukuta kanki yawa kan jidut kanko ke sarra kun ga kanko turko ga aye jitu ana rufu bagana ga dufte shi zade zura aye na to gudda gale to mi ijole gare kana akabirat da duga jitte jirti gudda gale to mi kunni ummata jalata mu qabu ummata kasti jitu sagale ke ulfu dume salam tirji en suman na ka salam sagale shapate fa darbe darbe wagane waye yes an agan jira sabaka kiye je ka jirana ki fakkat degene ke sanata daga mun ya kan ken daga jitu brata undi dumbe kwani anabra reta embe garu kan ken daga sagare jitu ti daga ma wagane lak agan jiru erfoni ote jitu erfoni kisi melal wale sagalen shogga bana mai asuf mara kon kabu amma ya da kabin tufa ti girma dawo ani mi warrota komantil dan sagalen jitu naga amame sagalen jitu ti daga ma jira me san wai mani ko ya jitu an ke daga an jiru kan jitu na gama kan jitu jede kan konjen ne kan jitu adalo chafe sagalen jitun daga mana timme koi mamman komantila lukta ne shiyala rendu patu mknatu mani o daga ne ratina an kai lutu daga musu to kun namat daga mu danda ko jarit komantika udda wagane waye ah ka shin sun garma wagane sagalin ki na gama kan ki na gama jitu daga muri da madaya an ki na gama jitu sai daga nan bareda Sagari jisa nabara ga uga. Koneksini kiya neti fakata. Baya jay gajar. Kiya garo siri tira gama? Inna gama muja. Malte vadi.
akasi. Nama harar fulleh simat. Kia masa bakal tiko objek jujur tu yang agak tiferut. Ya nak. Tole cukal lama ada wagane na ti iit nati kakak wah sudah tergulir sembish sembo majet saron abipti wagane gan nuftati isan kecha ma bay aje cota kana kana nje na draki cukal lama wari jala kana jirtan simbo barrejme sagalen jitun agama jitun dubacha jirti sagalen jitu in agama simbi shabarresh yo dagama te yo in agam in agam jitu men agam habibi shisawi habibi ti erfoni ke tawden da jitu erfoni tabe ishangaru dubacha jirti nagam male okay aridiye Olu mas trofeni matarafi mchaka nami wagane ma natti ikit anchi yuwa shu ani chaukutin yo ya farida ndugumani ye annani ya kalas nan kanna sargani yetti kanin aga mat kanin yidi kanin ulbayi akamla wajjik akamla Orang masih nak ada. Kanan ini kita, kanan ini dia sejak tu kan. Malah tu kebal tak simbo. Wan dua baru kan nak buat apa? Wahyu, bagaimana my lubu? Oh iya Farid iya yene fikr kar kar yene liyu bana da anget mati yala yala tumuda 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 wagene us Antara ko ani had akhir, di nama gudur, oga usnan jatuh tukku masih wan selfie seberang jerumi. Jolle jaban mama. Aku mafia tidak kodi, aku mafia tidak kodi. Oga us jatuh, wanum selfie seberang. Farida livi sen wargembe Farida chit badde sujamar garu komante ach narga livi si sen wargembe kumo anumatu nufne Faridiyo Saron ye nafsi lubu Saro no enyu na tfakati tan. Gazi te situn takan jirte ti. Kashin Akashi gat dubbe mana wagen nafta udda. Ga garu sagale shi bayana te tola.
Oh my good good. Akasik. Uga saron uga emarat udah yo jadi sinjat aku ni ada goti keru. Mari yuda gak wara gazet aduh bis isan rat unda itu berani YouTube kita rata bayar mana ni fi dan detik abdi dan detik kasih wanita. Okay, kena Habib. Juga baik dan detek kasih kap. Bravo Alex Singer. Gini. Tahu naruh jenajen tanah raga di bawah. Aku mau mesar. Aku serius, aku akan posisi. Mana fakta ti? Konfidensi kapda. Betap. Sagat eh entalo sagat kita nani cufa gazet itu tak injer aini ni. Mal je cuke. Simbo. Sarom baka simbo nabatun nabatin. Baku mas simbo je tunjirin ya. Nami senung berbadan berkata what? Elsa senung hujan malir kata mungkin gati. Ijoel injirtan. Injirtan. Injirtan arganjra. Kau tak kusahara. Kazana kasiti argami amantan. Acu berbadi. Yang saya tidak sah, taruh ini tidak sah, taruh. Karena miskin ini nufatkan harga. Ah, dole. Jira us. Ega, lama tak bicara emal putri. Itu mudah, itu mudah, itu mudah, itu mudah. Tadelum, kau tu tadelum ni, orang kau, kau teruga. Alaga sih tu tak? Harapan tu lazim. Lazim mereka kan? Ya latih muda, oh lu. Jadi tu mal jatadi. Ani, kena tu mata tu rati je cula. Ya dor bahas, irfan kita undur jadi tu. Ya ada kena temu bahaya ya beri dah. Ani motu maramo hankina na mota tera hankina mata rasi tukata
caala insi gabaa kun yookiin immoo waan nutti wadda duusaa kun jechuudha. Maalirraan sitti fakkaata? Nuurraan immoo nu bakka hojiitti mul'annaa? Akkasi olbaasi girma olbaasi mee taaddalu olbaasi olbaasi ya girma olbaasi mee wajjinin re iyya kubaa kanaas gubbaarra sodaadhu. Linki fidi linki gubbaarra jiraami duraan ergameera ol chinosuma jira garuu linkiin garuu irratti jira akkas mucaa olbaasi ooni yookiin waayifaa san hojjetu akkamitti olbaasan inni firakkisaa akka muhee galgalaa sana ta'e yaa rabbii koo miskiini kun nama yaa rakkina fakkaatu. Ol darbuun hin jiru. Saalan tatti jim tukur saalan tarki. Inni jedhani maalan godhe rakkani torbi rakkise hin beeke argaa keessa jiitu argaa jiru. Akkasii ani yooman wallaalees hin jedhe akkaanii naaf jechuu barbaadisedha. Akkasii. Tinkara gaditi shaa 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 jira. Maami tinni jiraatus jiraachu baatus maafi mishki. Maalin balleessi waa yoomsi jammaree jiitu jira wagani eelle ila koottaa kaa si dhadhabe eelle jamila si dhabee kan himme jamiila jidduu anan si dhabee kan himme eessadhatte jamiilan eessadhatte jamiilan jechaan hin jiru kazaan atu dhufte ka. Jiidhu koo kamittan miisaa jiidhu koo kamittan miisaa seera guutuu jaarsa baase malee jiidhu koo kamittan miisaa jiidhu koo kamittan miisaa akkasumas iddoo minna takka akkana as gubbaarra jiraatti akkasitti dhatti tolu miti yaaroo biyyaa akkasika jechoota kana yuun baasu iyyuu dha ture. Daddaluu maal jettaa?
Enen malam beka, anak cakap sumpah ko, anak cakap mana pun makasan nongkar. Mana sih yang berisi dengan perduji? Mal jitu, harga. Link, muka anu juru kena link ya tak meski dia, ruga bibi dia, meski dah mohon kasih jemar lari. Mana kudi? Lek lek lek. Link ini juru. Nama tak kolor bertani, nama tak kolor bertani. Akas akas. Sembroko, ayatiko. Beredit ya. Kaginya tuh Malaysia tulis nerayu. Kaginya tamat. Malah ti, antara tu macam tu berapa minat tu mula tak kubeh malih pi. Agirma ko esa agte waganen, aha, what? Argafiko. Ye ni syabaka nak kumake kali gergalat hasil sajraya, muhe muka kena si, apa sih kawal tatan siklama? Sini komen tu mesti jawab dah. Komen tu mesti jalan bayna. Like, share, go to hand dan dengi. Walif is nama le. In dan desa go. Apa kan? Umai cumi cumuhe. Aka siapa mak? Simbo to mucana jala futatan futatan. Simbo mantra kau dah mucara. Wajib tak teru jabas tu so wajib. Aynau tak. Eh saya lagi kerana mungkin saya berbalik kan, mudah dah tu ti. Orang tu, wah, jitu orang bate gubas segala ke again nabil bilang. Eh yo, jitu agam udah deh wifi, wifi teh segala si, ani earphone si teh lembeku, agam udah deh ya kyo, akas. Malan siapa? Malan dia bokor. Nanti. Pagi ni nato serra, ah, figur gua, mana rafiq, mana balik, akas, entala arsi meko tu mana ku, deh mif entala arsi mana mcaakan anis, af, entala arsi meko tu mana ku net. Mati na tadi seni ko. Aku si mati tadi mental arsi macam jolos siapa jumeh syar-syar itu taki. Aku si entala germa ergit. Enjiru, enjiru. Ayah rupanya. Malu dah ka, nan himat dah ka rasu.
Han himat kasut mo gan. Himat tu cafet. Cafet mal. Akas umma ta bareda kam ta bareda ni ya kam ta bareda ni ya kasha sha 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 gata kam ta nawati toltan yalla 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 Itu muda. Get wifi and said that and a callus. A joke or a tiny book or a tiny. Mild jet you. Kiyo maeta chafe bai as jalasin jede me Bode that ever rafa jet chufi. Aye. And I've been a kiss with Barufi Abdea, Kiyo. Aye, your mammy, the shenum bit. Until Messi did that, let's see. Shino? Messi. Messi, yeah. Barakisham. Yeah, Larry. Tol, kiyo majid e, jitu uguma, rabbi bilbilako na olchira, oso ati olbate gubate sagale ket age na Absatul. Oof. Get your mass of that. Mamma, I couldn't go me to Kalma. Paredi, Arafi, Mubuna, come into a little tare. Walletinta, want to pitch a bitch. Buna bitcha, Knufkara, Malebicha, Malibu, Lesala Massi General. Akasi. Kiyo jitha jimal an yan kiche. Man yan kiche. Sagale ke ozon agaye san aftu jitho. Sinu adan jitha yoro marama anbe. Farida qara kana nyaduti jitu na fidda lata yalla
bareeddu Oromoo kiyyoo tuuf I love you my brother. Yeah, what? Ani waan isin jettu hin beeku asirratti kiyyoo. Waan isin jettu hin beeku. Okay, hoogganyee biyya keenya siin bunaa qaaraadha. Wayi maa jechuudha hin jiru? Mammaalatti naawu Fariida akka namni biyya biraa nu keessa hin jiraanne biyya keenya maaltu dhabamee qaaraa qursii godhan? Akkasi baay'ee namatti toltan dhugaa. Itti muddaa, itti muddaa, itti muddaa, itti muddaa. Bareedduu Oromoo. Maal beektu jechuun immoo I love you too. Warra dhiira kan agartee bishaan I love you too. Biraatar yookiin hin ishiin I love you too. Argaa jechuun. Wuyi. Silkiin banaadha jiru maskii. Abbaan manaatu hin jiru kanaa. Maa jette bareedan? Wageni. Wayye. Kasti kasti. Tallayyaalis guddaa kana ta'uu dhugaa isaa akka kiyyatu na jeeqe. Bilbila biraati si hordofaan jira. Maaleet maakoo. Guddaa galatoomii dhugaa warroon asirra jirtanii guddaa galatooma warri jinjana barbaadan keessaa dhagaa dhukkee walirraa kaasaa nuti walakkatee rakkii fi jiitu. Hayyee warri haaraa dhuftaniis anaa dhufuu baganagaa dhuftanii warris as jalatti dhuftanii akkasumas komantii mukaa jirtan guddaa guddaa galatoomaa baay'ee isin jaalladhaa baay'ee isin kabaja. Haala shabakaati wal qabatee asirra taa'uu na dhoorge. Kanaa bilbila biraati isin hordofaa jira. Dhiifama guddaa isin gaafadha. Wageni guddaa guddaa galatoomii dhugaa illee. Maa rakkoon qabu lima kun? Hayyee daraartuu asalaamu alaykum wa barakaatu obboleeyyeen tiyyaa ashamaa harka fuunee oromiyaa tiyyaa oromoo tiyyaa. Daraartuu nuti harka fuunee aanaa dhufu baga nagaan dhuftee. Farii maali kushataa beeni? Namni seenuu barbaadan ergadha. Olsin galcha manni mana garmaatii zanaafataa jedha uummata qasti. Caffee caffee maal kana dabalaa jirti? Dhukkee irraan kaasin hoogganee. Hoogganee bannaan siituqii hoogganee murti lijinaatu. Kaa caffee jiitu irra shiqqootu. Kilakki lakki. Araarsuu qabdu daawwatti kolfuu qabda. Ayyaa jiitu yaa caffee maal godhare? Hoogganee. Waayi waayi. Sagaleen keenya daa'imu yeroo girmaa'ee sababii.
Simbo itu, anak aku bagai naga anak tegasi. Mereka tolbei mangisti. Kupa kaisera sikit aja ni mana sih? Ani deh sebab kan dia jenah beratur ke energi tu ke debi. Rubi ko berpadu. Bayi nama tidur tu jabat dah itu muda. Eduga bayi nama tidur tu mete kasti linki mere amsher linki si fankak kasti. Mumi muka itu segala? Hah? Lala asih. Okay. Linki matan sih kak. Aye. Aye, kuno simbu matan senjara kotor. Kotor mari kota kota. Okay, dupi ko berbade je cura. Akak nama tu capek, garap pe je jaga nama je cik. Akes olu mafiga. Muhe iti jabat mejole kena olu mafiga di olu makata di. Fortuna Rafu ipa itu bagaimana? Bagaimana manut wajah kau ya? Asal ada kata guru na durian, ama guru kau ada sebaga si garbu kau. Namun jumpa si cantik. Arabake, kenapa itu dapat? Ayah kamu terjadi payah kesini naga kamu tu tertu iya oleh hati nada jigo tu dempet. Henu germamu. Juga sebab kaki tu jekal jalan sembik. Karena Eva masih gawat ejra. Wagani kita kali. Ayo beri pasukan dari ini tu. Wagani ada serapan nanti wajib. Ini kita kan berar wagani arah sida gaya duga segala itu si orang tu dia tu besar. Dan sudah ada duga. Bukir tu kawan. Kira. Anak tu kat asrama minyak di tadi. Kata janji. Simpon, ada tu dah dabalin kadu bino bawa. Dabalin maleno itu nanti. Oh, my God. Mak balas semua kerba. Peti tu tanjara abu dabe am. Itu mara kau kesan. Nih mak. Kesan arah itu. Kyo kau kamu ke kan mara tiba kita. Kau pamer amu kan. Kau nara dah dabe aja. Kira masa kena kena dagangan tu.
maal jechuudha dadhabee jira jechuun. Taayee gaafa. Inni sagalee keenya dhagahu kan wajjani waa miskiina kiyya. Lakki waayifaa sanatti fakkaate hin dhagahamu hin dhagahamu. Waayifaa sanatti. Arraa inni masii qofa waayifaa ni illee. Baga si qabe gurraacha. Fariidama afaan nuti qabatti yaabo. Imala malee gabadu asii malee nama biraa nabdadu aduu nama gubaa yaa waleetu aduu biyya ormaa yaa waleetu. Imala malee gabadu asii malee nama biraa nabdadu maal jechuudha. Taayee gaafa udeemi taayee mataa malaata maal jechuu akka ta'e nuus itti hima. Isatu farqa qaba wanti. Isa harka jira. Ayyeme matalee maal jira? Jireenyi gaafa taatee. Mee maal jira maal jira? Safarni qaala'insa jireenyaa biyya keenyaa maali? Furmaan isaa hoo? An biyya jiraa maal beekaree? Furmaan isaa afaan hin himne gargaarama qabdu. Akkamitti qaala'e jedhu haadha teessi buna bitti. Aga dandeessu irraa qarqaara. Kana jechuun ati isaan iyyummaatti dabalte jechuudha. Isaan hojjetan taasisi malee ani yeroo hunda gargaarsichaan fakkeenyaaf maatii kee keechaa faadarii maadarii keecha kaa'e is ijoolleewwan keenya jiru kan asii gadi isa ta'an si olis haa ta'u. Isaan hojjetanii nuuf danda'an ta'uu danda'a. Kiristoon immoo ani ufna qabamni ture. Isaan fakkeenyaaf ati daftaraan bitaa dhadhaatte guyyuma guyyaadhaan iskiriptoos hin qabdan jettee yoo kennitee dadhabina ofii waanna jechaan ni jirta malee. Eenyu fufita? Aada kiyyaa fi abbaa kiyyaa daftara baradha jaa immoo kana. Jaarsoliitu barataa immoo waqanii rabbu waa jedhi yaa. Jaarsoliitu hin micciirin dubbii laala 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 anan hin jedhan biraati. Mana kanuma sagantii naan jechuutti jirti waqaniin sagalee naa ta'a. Siin bocachabdu hin jijjiirin dubbii. Sagalee naa ta'a warra sana. Girmaa kottas deebi sagalee naa ta'e jaarsaaf jaartii mana barumsaa gashii daftara bitii fi. Barataan kan maarri barnoonni na horii qaba. Isa maal baratu? Yoo rabbi! Ani keechaan qabu kalas dhiisi. Kanatanii dhufi dhammiti moo? Simboo maal jetti meera deebi sagalee siif ta'u. Ay waganeetu daftara bitii fi iskiriptoo bitii fi. Jaarsaaf jaartii mana barumsaa gashii abaratan jedhu. Waaqa sagaleen keessa jiraataa dhugaa an sagale. Ankeeti. Ani illee kiyyuma ilaala biyyummaatti yoo wanne. Kala sota. Yeroo. Gubbaa ba'i dhaffe gubbaa sii wayya. Silas jalumaan toltamee gattaa yaati jaluma sana yaabo. Jalumaan toltan jee. Argama keessi bu'a. Yeroo maal abbaa konkolaataa dhugaa dhufu ani gadi bu'aasii hin bu'a kalaas. Maa eegdar. Wagadee waan tokko dubbadu dhiisa kalaas. Taffi dhiisee jira. Ati bu'uu irra dhiisuu naaf. Jiraa jechuun barbaadu. Simboo kana ilaalteen dhuftuu irraati kootu bakka. Koosi jammara kana siin jetti. Caffee kootu. Caffee jalmataa ijee bara. Ganamaa irra hafti barkii roomii keessaa tol nama darbite. Taaddalu wal darbite ofiin deebitee rabbi. Maal taaddalu? Simboo dhugaa. Dursa ganama natu dhaqee. Dhaqee raawwadhee baddaa irratti ba'e. Ol ba'ee raawwadheen waayifaan ganna buuse. Nani yaachi keessa. Nani ishee lakka. Ogaa ishee hirriba ishee kurruuftu eessatti dhageessisa Dubaayi gara Ameerikaa. Olaa baasi simboo. Ishee lakka hirriba dhattee achumaan badde. Akka isaatti gimmasha tola taa'an. Kan isaan taa'aa dhaloon immoo dhufte taa'aa akkasuma.
Riba nama dor kakin orang kat YouTube punya riba nama kasih alkan ini bi nama sesi se deh bi saya nama rafis. Atas nama riba anda kasih kata ulba malah hitte fana vidda gana. Gurah terus itu dah. Gurah gurah kaya sahuna iya pun coba analkan. Abu mana sesi de. Juga abu rasa tidur bembe aku simpul garu. Wam kromi kuning. Anak-anak yang rosak hati yang gula sani iri pakai saat itu falalai. Simbo. Wah ye. Simbo masih asal tu saya bukan kena berasa di rumah. Jaga dek itu apa tu? Ya rosak hati nak tu. Okay. Wagan ada ke sah? Wagan yang ibu beli. Wagan itu kerja kita. Nya do karu sama dami su muskil. Kasih ya. Dem dura sagale ke daganjer pon. Daganjer lakin nagama. Isa tun nagen wifi wan kan kabne fase adasa. Akasi. Wagane sagale wagane hin nagama. Sagale simbo yo do funje jit. Du muskil. Mo do muskil. Ala sagale ke yadago fe ko. Simbo repeat of that. Mami, mami, tara, stop. Scooty jet di warna araba. Bu scooty jet di warna araba, scooty jet. Scooty, scooty. Stay with me. Stay with me. Mami, mami. Ufifu bele ejra. Ede? Abi, yuri nge serin nabi amin bere no miti tada simbo. Simbisha? Bin nabi bibi yuri nge kala limil nge seri. Simbone, simbone jen, simbone, ani simbo. Aka sikra, bele timol ke ure. Bin bele natte bin bila mena ganture khawa gane te ya rabbi ofsa siyakin. Bye bye. Ya sedem. Bin bila natte bin bila. Madami bin bilte. Saati jinjana duge. Madami miti kana ya simboy ani peda naga datitira akasika ketika marti naga ina pich betar tuwele ulin devi ese tul devi okay ara simbo waanta kenya don chinje da men mas chinje da ene ya taga bitonyima da bo alle nabba Nasim Shah? Jabu Umar Graf. Two fighters. Saga at your time. Saga. Ay. Saga at your time. Saga at your time. Akasi. Umma te kasti. Uga bye. Namo. Walau kan IT papa baru ni jadi teacher ni komenti muka-muka je tengok tak galak cuma kamu tu orang ni. Uji madami fana gama-gama ni teacher tu tadi kerja sini fala si tu juga muka kan IT papa ni je cuma berbara. Kokos. Kokosa. Apa artis kokosa? Mai je cair tu makan mama kan makan. Makan sana nak buat gana. Kuni mati bigger mati yo mati intane mati tei atas musimmu. Video ko jare komen di nak kai ani sti mati si penta sindera. Wegeni di Farida aku tak bila aku nak meditation kita pakai nama titul tu. Thank you so much. Farida ya Habib. Farida ayat titia jira kam jurtati. Ayat for what? Ayat ini. Hah? Baik tu dia.
Bibi ini konjo ini ban agar maksudnya. Love you. Nongji. Where is Jamu? Jamila, I love you. Furad dukan kalau dendes cara ini. Jamila Furad do dendes. I love you. Mama di sini oye jadi jual servis ya. I love you, mama di sini oye jadi. Para cumo herum si waya ada buat mesti. Nama kan bekte me ogane annam bekana kana. Jana nu kuba gane ga. Ana mana fingalle ana fingalle. Koti. G2 let's go back. I shall. قال ترى بكم جتات فيالا مكاكا سنبين نقرو قولوا ما سينا دا وري حار ما كانكو قرمش ديرمون عكسي ناقا ليرا ليش لا تقاتي قرمش ايو يولا يمال بارجيتو What? Wagani ye koti girma war jala war gubban naga kesani cagwara chui fachal dama chui rachal kulukam betul kulukam tetul. سلام نشوي ندير نشد جرتني كوتي اتي اي نودا كوتو ندمري نما راتاتي مو مقالي جرتي ادالو نتي نمكو ستاي ما ادال متعدلو ارغاد متعدلو اندن داب نشي تادوشا باي اندن داب ندو غربي اتي اندن داب ني تادلو جيتو سغلك يما نغا مسر Maligo jetta girma dari mo girma je da metta girma matrin ke mal je da matrin ke dubatu ne kafa waina akemi godenyan te payashiti sumo fakati mo bage ja kuma he ta su tele godenyan ko ma si jalla sani duani ta dalu na mabare du na magari sin je da di ba sa ke ya sagari ke sa ke na ranga ha لا لا قماش قماش انجي قماش يلا عسا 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 مفتري غطوة للجلع تولي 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 ما تدري ما جدا ما تدري انقرب ايو Mata dulu mah asyik tak, ayam insaan ni wadah tu ni gabah. Wae wae. Kalau si gabah mah rangkang ke. Kalau si jerenya biji kena malu rangkang ke dah aje tu lah. Aw, dah mohon sebab ni sah. Okay, sebab ni saga mal jadah metu kofa ya ruham makana
biyyi keenya maalirra akka jiru hundun keenya quba qabna waliigalteen hin jiru wal jibbaa jira amantaadhaan sababa waan hundaa wal qaqqoonne wal jibbinee Nan dhufa saayilanti irra godheetu. Sababni qaala'iinsi jireenyaa biyya keenyaa maali? Furmaan isaa hoo maal ta'a jettee asirratti dubbata sagalee kiyya. Isinitti dhagahama garuu keessan kenna bira gaha bilbila biraatiin isin ol tokko arrachuu. Tole rakkoon qabu. Tokkoffaa ani akka yaada kootiitti. Caarraan kan eenyuuti? Tanaa gari yaan jiru. Eshi tokkoffaa ani akka yaada kootiitti qaala'iinsi biyya keenyaa yeroo ammaa dhugaadha jireenyi qaala'ee jira. Kun immoo maalirraa dhufee jennee yoo yaannu nama hundiyyuu kan beekus illee qabu. Tokkoffaa biyyi keenya isaatii ammaa maal keessa jira amanadhaajiin dabalee jira. Caamsaa dhongeen dhufee jira. Roobni hin jiru. Rabbillee maaliif nutti dallanee jennee yaaduudha qabna. Rabbi maaliif nutti dallana? Tokkoffaa biyya keenya keessatti waa'ee amantaatiin, waa'ee sabaatiin, waa hundaan biyya keenya keessa jibbaan battaname waliigalteen dhibe kun immoo maali dallansa rabbiillee nutti fidee jira jechuudha. Tokkoffaa jireenya akkana qaala'uun maaliif rabbitu nutti dallana? Otoo roobni jiraatee, otoo wanti hundi jiraatee biyyi keenya biyya kamuu kan caaltudha? Biyya magariituudha biyyi keenya. Biyya wanti hundi irraa oomishamu, biyya wanti hundi irraa argatamudha. Kanaaf maaliif furmaanni isaa immoo yoo jettan ta'ee furmaanni isaa kan kiristaana ta'e amantaa isaatiin kan musliima ta'e amantaa isaatiin rabbitti tokko ta'ee walii galee wal jaallatee du'aa godhee tsalootii godhee bakka jiru hundatti tokko utuu ta'ee nagaan biyya keenyatti bu'aa jedhee tanii yaada akka gama kootiitti. Dhugaa keetti yaada bareedaa nuuf kaastee eeyyoo. Haala nageenya biyya keenyatti irraan kan ka'e baay'inaan maaliif inni qabu maani eessumaa bafaa fakkeenya waggaa dheeraa ati xaartee ta'u guddunfatte mana ta'uu yookiin fi bizinasiiwwan garaagaraa ta'uu ati bortinan jijjiiramaatti ati ijaarratte yookiin immoo guddunfatte dhufanii tokko kaan ibiddatti kaan sisaamaa akka waan. Bakka ammammaa yeroo ammaa kana jechuudha akka waan biyya keessatti dhalannee of sodaachaa deemta. Dhugaa rabbi footee akkasitti Itoophiyaa keessa ammaa of jedhu of sodaachaa waan akka zeegaa biraatti jechuudha. Naa akkasitti waan akkasii keessatti waan akkasii fakkeenya. Amma biyya namaa keessatti waganee dhiifama. Amma biyya namaa keessatti jechuudha firiidamiidhaan jiraannu biyya keenya keessa firiidamiidhaan jiraachuu dadhabeera. Daa'imni illee baatee galu of sodaate. Dhugaa abbaan haati hojjatte ati tokkoffaa akkoo ati kan manaa baatu hojjadhee kan qansiraa hojjatu jira kan hojii mataasaa hojjatu jira of sodaataa ati hojjatee ka'e kan galu maatiin koo yeroo galu nagaa qabanii maalittiin gala maaliin dhagaa anoo karaa kana akkamittiin deemee gala waa meeqa jira sa'aatii ammaa kana keessa kunumti kan dhufe maali tokkoffaa waa'ee walii galtee dhabuuti waa'ee wal jibbaati waa'ee amantaatiin walitti bu'uuti. Kun immoo kan furamuu danda'u ani akka yaada mataa kootiitti akka yaada mataa namaa biraatti utuu hin taane akka yaada mataa kan kootiitti kun immoo kan hiikamuu danda'u nagaan kan dhufuu danda'u karaa kamiin osoo hin taane karaa rabbitti deebi'udha karaa waaqatti deebi'anii dhiifama waaqa gaafachuudha akka gama kooti. Akkasi yaada bareeda nu kaasite Fariidaa galatoomii. Yaada bareedduudha. Biyya keenya keessatti achitti guddannee achitti dhalannee ogaa akka biyya ormaa aggaan amma laalu dhugaa rabbi biyyaan hambaa kana wayya akka biyya keenya kana ogaa laalu. Maaliif baatee galuun siqiqii yookiin yaaddoodha. Haati mucaan koo bahee nagaan naa galaa jettee sagal bilbilaa dhugaa rabbi fuute yeroo ammaa kana jira. Nagaan naa galaa laata. Maaltu saquunnaa malaata jettee akkasitti yaaddi. Dur garuu sa'aatii barbaadde galee sa'aatii barbaadde bahee ofiisaatti foogale malee waan akkanaa hin jiru. As biyya ormaa kana wayyaan jedha. Maaliif hoo jettee asitti irra natsaannatti qabna. Asitti irra akka yeroo ammaa asitti dimookiraasii qabna jechuun nan danda'a. Maaliif hoo jettee?
amma fakkeenyaaf biyya keenyatti baatee galuun hin jiru dhugaa amma namni nagaa waa irra baay'ee galee nagurna jedhamu mucaan kana bakka har'oo agartee yookiin nama gannaa har'oo agartee borummootti hin deebitu dhugaa rabbi akkoonni si jibbisiisa dhugaa rabbi amma yeroo ammaa kana biyya keenya keessatti baay'ee ulfaata baay'ee ansisaa mujjataa kan qabeenya keessarraa fudhatu kan mana gubu. Eenyu anuma Itoophiyaa keessatti dhalatee akkasi godha malee nama biraa biyya biraati dhufee akkasi waan hin jiru. Anuma si wajjin guddate anuma akkasi si wajjin hunda dabarsetu si duukaa ammoo garagaree si miidhuu barbaada. Beekta akkasi fardaa kun dhugaa rabbi foota'e biyyi keenya baay'ee ulfaata yoo akkasitti jiraate taate akkamitti guddanna ree? Akkamitti guddanna yoo tokko dhabe yoo tokko wal gargaare malee wal saamne guddanna hojjetaniiti. Wal gargaaranii bakka isa dadhabaa ufni dadhabaa gargaaranii akkasitti guddanna malee wal saaminna yookiin nama ajjeesuudhaan guddanna dhee yaadu akkasi akka yaada bareedaadha kaastee guddaa galatoon bareeda eenyu maqaa isheen kun eenyu isheen taaddaluun buuti okay buutarti taaddaluun. Akkasii Faridaa koo yaada bareedduudhaa kan bu'e na fakkaate dhuftee garuu hin dubbanne buushee malee nagaa jiru. Buutee jira. Akkasii Waganishaa gadi bu'ee jalattis ni barreessu. Jalla okay. Tole Faridaa. Danda'amu taa'ee suma. Buutee isheen. Okay, warra isinitti tolu ol baadha. Warra isinitti tolu tokkichi ol baadha. Amma sa'aatiin dhumataa fi jira. Sa'aatii si jamarruu bitate. Sa'aatiin dhumee fira. Eeyyoo, anis amma gara hojii deemu. Ol baadha fi maaliif waayifaa rakkisaa jira? Ruubii tafeef sa'aatiin dhumee jira. Reenii ishee dhumayyuu akka si'aa uummata bareeda. Boonii baga nagaa nuti boonii kiyyaa abiibii kiyyaa. Ol daddarbadhaa fi komantii kan baay'inaati. Akkasii okay wagane boni ega me malen jedere andran injirtu yo manje arga ki boni dergatu tacabdu wey kottu firii ol bahe daqiiqaa muraasa kottu ol bahe gaala kofalta argaa keentalana gidiramtu way amma siin arga jenna ta'e
in dubbadha jira me farida ina man dubbacha jira waanta ra dubbadun qabu kino fa frina chi naqeqti kamen tan dubbad aschitti naqeqna in baqazim jede akasi natiye esa baddemo jirtimire firi mai lubu akasiga jana yataba tu jana da duguma fere jana tananan kalas dem maraka ne me duguma mu jarraka te tani jere tana su gubara ta cikete la kan jana de a san fashioni da wagene an malam beke tanuma fa silenti kabate ta azra na witi demne bila kan bila ali jeru ni jeru demne no azra se wa chanra ta pa ku ai tam ni jabare tianu yo jura te dai ka sarwa bicha ta te e ko pe patta nin jenna mate ka si ba ina mate ku ba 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 e ko singale te ta ko ka ta e ul ka singale te fa chazra bori ada begena ga tutti yo matina tani matina tei diventa e verana diceva che un matechegno ku fate youtube ku fale anada fu begena ga ku fale matina tani matina tei comment ina kai video ku dala a cine mati sifta namni tiano de bare saati yana gubatin da yika zaha akta fazra kana fi manake wo ifa du jinjechun balada worun guba kana yadas wolif koda turten usuan jirat manake us bare kifteni wo tayina qabatu tan guda galatuma manikesti iba iba isin dalata bai sin kabaja wogene గలని కేసన్ గుడ్డా కేసని Okay. Nyura matu. Michu era. Dabare norte. Anbe negaru war dabare ti darba da. Ga sat. Akesi tinin denna mata kasti. Ga bayena matu. Al. Nama support ti godan. Lisi comment kuri mukumu. baile jitu mata jalala media undi ke tu hangona kan
ni madari jala ki pura tani ago mana ha bari dajar ram naga managa managa agama jiram bari dan atai jam tani ki rap tani mo bari dai bari da wasida Resinga foda den ramba tebude embute chuku mali fingal to farida live mu sergembi farida anje monita de farida luga sanane sparida la alla anta ne garu ka ewa warroni dabare gamma ba mata bareda koppa warroni dabare ichin barbadi iye wal lagesisa ahara dabare jitin muhima ge terajani raftan mori kiromi saadi num kiromi num rafisa farida raftan mo mas dabare ni jiraati barbadi fakkat way moni way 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 ay zosti darsalesh ullu baqasitan darasa amshir farida kinakawni amshira ullu ga nango tumine pai pa way go farida satra ki farida modisir akis wagane tilde kutina mako pesira ha ila namasem an menalla la madri malam pe wabata bada hari kana banam be kala mako wagane sile ilma qabdamu ilma ko jitta urga fa sidage diyo wali jitta ilma ko mako ಅರ್ಜಿ ಸಿಗುತ್ತಿ ಸೇ ನಾಫ್ತಾ ಉದಂದೆ ಸಮಾರ್ ಬೇಕಲ್ಲ ರಾಕನ್ ಐ ನಮ ಗುಡ್ ಡೋರಮೆ ಮರ ಬಿಜಿ ಸತ್ತಿ ನೋ ಗುಡ್ ಡಾ ಡೈಮಸಿ ಇದೆ ಕಸರ ಹಿಡ ee ani ane fakkenya bijo lamma jo las gubar rajra abodisi ani ana fo angafa ani woni sande male ta kas galma akas yero zabana kenya kas to bal kabal jese nambe rugum ane ane alamne video lambay meshi okay ايه المكمن مكوده انا مالم فيديو دمبار المكياني سيمبو قديس امر قديس سيمبرتي قديس يا بيبيتي الا يعني ادلا خلاص يعني باجر عملت في التترا في التترتا وانغشين جوجو تتأكد ميشو ميشو برانغا ايه ميشو برانغا ميشو اهات دباري ميشو لنا فقاتي ميشو لنا فقاتي في طولي نافسي بوت وسابر مال وسابر ورف مال نرف وسابر alas farida whatsapp si dupi su ba la cafe tu na deteni farida cafe tu na se ni ko whatsapp na wali ni ani video na chimbo ni mata kasti ba e ba e ba e ba e sin zala ta ba e sin zala ta always I have respect ba e to ko sin kabaja ama namni amma hade dabare simbo wadana fakate michu
so iyye mi chu brandunga tu yo go go timu abara ma la amma simbol video da lucky party simbol ran refen mi chu ta wono lu amma simbol akas simbol ga difa de e simbol e simbol ba kasina ga itu simbol ba kasina ga itu wala hin kasina yuwa kala ta ewa ewa Aku merah video simpul tiada dia menunggu. Hah? Yoga di video simpul. Share engkau tuh negara rat. Engkau tidak ada. Yoga. Oh, mungkin sesuatu ni lah. Malay share engkau tuh. Contoh nak kamu buat. Dah jumpa. Engkau berjalan yoga share. Wagan ayah sejir tak? Ya tu. Micu. Ha? Tenta. Coba kau ni kena yang majra. Ya. Aye, umat kesi baik. Singkirlah siapa cun salah dah baik nama itu mana kita ahli silwal sibatan ahli berpolis nama itu lah umat kesi mana kuat dia pun tiar kini bayar na harga dah simbol yuk jadi gadis. Juga di penjaraan apa resi peran pa sininji cun jalata juga baik karena pa sininji cun jalata berun di mana ini adalah karena ini sebuah perajatan juga ataupun tinggal di mana kita bila kasih nagar easy case kata ni juga borsa case awal tani kan case ini jutu sama baik kalau tu mah sini jera baik cinta baca baik cinta lagi umat pasti simbol oling mungkin hari ini juga mungkin kita kau nak tengok mana hai simpon video kat ibat jerti mate kasti amma terkam pink negara video simpon kena yang mengguna ujigone kuda meletuma mate kasti bai sudal ta bai singka baja yang mengguna ujigone kuda meletuma nami channel itu para sate mati nafta video kujerat komen ti nafka anisumu Aci jalan tu yang mati sini taa meter testi uti hamuna uti puni pada galatuma saat ini nama skabaju berpacu sawan tadi busuk ini gara simbo YouTube ini hagonus ninja taa bye bye uti garis